Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi daawwattoota TV Fajrii Qaroominaa. Baga jiraattanii irra geessan jechaa duraan dursinee qophii fuudhaa fi heerumaa tan isinii baay'ilamnee turre guutuu isii isinii maxxansuun nu mijatuu dhabuudhaaf dhiifamaa wajjiin nu offalchaa jenna. Sagantaa teenya qophii fuudhaa fi heerumaa ibsa bareedaa dhimma fuudhaa fi heerumaa irratti Sheekh Bayaan Kharrootii wajjin qabanne fedhii Rabbiitiin guutuu isii isiniif finneeti jirra. Itti dhihaadhaan afeerraa keenya. Hayyee Sheekh keenya Sheekh Bayaan mee qabxii fuudhaa fi heerumni shari'aa Islaamaa keessatti sadarkaa akkam qabaa fi dargaggoonni tujjaaranii fuudhuu qaban moo shamarran hoo nama akkam fadhanii nama akkam eegan irratti ibsa keessan itti fufaa inshaa Allah. Baga nagayaan na eeydan jechaa Gaafiin ati na gaafatteef gaafii bareedaa na gaafatte. Maaltu dargaggeessa fuula dhoorkee ta'a? Shamarran hoo kan fuune maaliif akkanatti kan heerumne maaliif akka ta'anii kajoo gaggabaabsee mata duree kanarratti waan haasofnu irra guddaa wanni shamarranis dhiiraas ta'e fuudhaaf heerumarraa ugguree taa'u jiru hammiidha jee kan inni yaadu guddaa ka jee yaadu asbaabni iktisaada maadiyyaa waan misooma waan jennu kana dinagdee tana irra hedduun namaa sammuun dura guddatteeti wanni inni lafaa qabu kaapitaalli inni lafaa qabu xiqqaadha sammuun isaati wanni eegu guddoodha shamarran illee namni isiin akka barbaaddu dinagdee kanaan nama guddaa barbaaddi dhiirti illee silaa guddoo akkasitti dinagdee kana barbaaddi. Rugdaa wanni namni sodaatee taa'u jiru waa kana jechuudha maallaqa kana manii kana jechuudha. Nama tokkooti tokko jee aboo bargizii ati fuuterraa ije guyyaa ati fuuterraa ijaartiin mitira huccuu mitiraa si gaafatte jee huccuu mitiraan bitamtu haa. Waggaa xiqqoo teessee waggaa geessee ijoolleenis duruu qirima si gaafatte jee qirima jechuun waan daddarbanii nyaatan waan nyaatan jechuun qirima midhaan si gaafatte jee. Hoggaa ati waggaa 2 akkana geessee mootummaan gibira si gaafatte jee haa mootummaanis gaafii ganaa masuuliyyaata adda addaa si seenaa akkasi jee. Barri jee fuunaan mitira bullaan qeerima xiqqoo dabarraan gibiraa jee. Namni hedduun kana sodaachuu jira waa'ee dinagdee kana maallaqa kana. Madda galii qabaachuu dhabuu madda galii qabaachuu dhabuun kun sababaa fuudha namni hedduun fuudharraa taa'uuti. Namni immoo fuudha jibbee namni taa'u jiru hin jiru. Heeruma jibbee taa'u jiru hin jiru. Dinagdee kanaa jechuudha. Madda galiidhaa horachuu dhabuudha. Inni biraa mahariin qaala'uudha. Amma gaa rakkoo isaa haasofnee furmaata isaa inshaa Allah haasofnaa. Inni biraa mahariin qaala'uudha. Biyyoota garii keessatti 100,000 150,000 kan ittiin baastu malee. Amma dubartii yeroo inni fi heerumaaf asaan itti seentu yeroo gabaabduu takka laaftuu takka si nayxi. Waggaaniif itti seente immoo dirree dhiiraa gisee dhayxetti baasii guddaas gaafatti. Firaa namni maal ta'u jira dubartiin biyya alaa jirtu faan firraa kanuma siifaa kafaltee heerumuu ni jirti deemi warra keenyaan dhaqeettee akka nama inni geesseetti Kana gaazii kun qaaliin maharii kun hedduu takka waan gufuu diinitti ta'e gufuu gartee fuudhaaf heerumatti ta'e keessa gilaa mahariiti. Waa baasiin fuudhaa heddummaatu namni guyyaa san sadarkaa hoteela kireessuu sadarkaa veeloodhaa sadarkaa itti akka miidiyaa afeeruu konseptii adda addaa qopheessu wantoonni kun waan fuudhaa irraa nama garaa abdii murachiisee taa'u jiru jechuudha. Alama kulaal ibaadaan zabanaa jira misa namni kun bar ibaadaan zabanaa bar ibaadaa qabaa gisee jammaal ibaadaan zabanaa maallaqa giyyaa qabaachuudha kasiin jaan gandi ibaadaa uummanni salaata soomana kanaan jijjiiree jira bar akkaataa itti nama madaalanii kitaabni akka itti quba qabutti hoggaaniif nama diinsaa akhlaaqa isaa jaalattan agartan nama diinsaa jaalattan gisee gartan kanaaf jiraami har'a nama maallaqa qabu namni gisee nuuf dhufee maal qaba gisee jaan imaana irraa nama hin gaafatu waa kanarraa si gaafatan Salaata soomana dura imaana dura namni wanni namaa madaalu maallaqa kanaan nama madaala. Zabana namni diinuma gaggeessuufu uuma diin takka raawwachiisuufu diinaaratti haajamuu maallaqatti haajamuu jechuudha. Yoo garaa qabaattee namni tokko tokko mucaa tokkootiitu warra baadiyyaati akka jee yaa biyyoo tiyya jeeni bar laal gaata mahariidhaa zimmaadhatti afatumatti jeen tamaarii ta nafaqaalleen amata jenni woma namni nu fiduuni sitti gona nafaqaalleen amata wanni amma jiraannuun ammoo shaqaxaa jeen mahariin afata nafaqaan amata masruufni keenya ka guyyaa shaqaxa waa hundi dura naa feeti wal harkataa jeen jechuudha. Nama tokkotti tokko jeen egaa maaliif na garagaltaa jettee ni beektaa maaliif na garagaltaa jennaan gaafasumaa si malee waan qabu jechaa sitti himaan turre gaafa jaalalaa keessa ka'a. An bartichi irraa sumaan qaba sumaan qaba jee sitti haasawaan turre. Kanaaf wanni kun waan nama dadhabsiisee maariin qaaloon waaqa qallachuun tuni fuudharraa nama garaa abdii murachiisee waan teessoo jirurraa takka jechuudha. Inni biraan hawaasummaa keessatti hawaasa keessatti nama walii hiiku gizee agartu nama adda faca'e yoo garte wanni diimate dubrii babbareedaan guutuun eessa jira jaarsa duraa dhawanii kalammaffaa faa dhawanii karaa biyya alaa kana cukutanii hawaasuma kana diigama hawaasaa kana gizee garte diigamu hawaasaa kana gizee garte fuudha seenuun waan namatti ulfaatu heerumatti seenuun waan namatti ulfaatu namoota si dura namni itti taphate namoota dubartii dhiirtii duratti taphatte dhiira dubartiin itti taphatte diigama hedduu gizeen agarte diigama hawaasaa kana gizee garte itti seenuun namatti ulfaatti jechuun. Sibaa wanni guddoo kana fa'aadha diiga addunyaa irratti parsantaan namni walitti wal fuudhuudha 30 parsantaan itti namni wal hiikuudha qorannoon tokko akka agarsiisutti addunyaarraa namni wal hiikee parsantaa 70 jira. Kan wal fuudhe 30 waggatti namni 70 wal hiikeeti 30 wal fuudhu jira jechuudha. Akkana jechuun maali gaa hiikkaatiitu addunyaarra guddate. Waggaa namoota wal facaasan wal hiikan wali kijibanii biyya alaatii wal galchee eegas booda zeero zeero wal deebisee akkanaasii walii galche kana gisee gartee fuudhuma waan jedhamu ni jibbita jechuudha. Kanaaf haalli ammas dubartii takka takkaa gisee ilaalte dubartiin takka takka jaarsa gubde gisee ilaalte sodaadhaaf gara dhalaatti deemuu sodaatti. Jaarsaatitu jaartiin gubdee beektaa jaartiin isa gubdee duute. Oggaa duutee irratti waa'e. Maaliif oota gaafa duraaniitu gaafa isin jirtu hin dubbanneeti sirraa duutee homaa oota jennaan. Tuma dhiisaa jeen hadiisa tokko ishee karraa dhagee masgidatti. Kam jennaan aboo nama nama gisee nama du'e irratti oote. Rabbiin nama namni irratti oo'e ni qixaaxa jee. Waan isiin asin na gubde sana achumattu haa qixaaxu jeetiin irra boo'u jiraa jee. Jechuun ni oo'e bakka isiin duunaan maaliif oota duraanuu keessa gubdee baga sirraa duutee tana koflu qabda gammadu qabda jennaan awwamee rabbi irraa na haa kafalu. Nama du'e hoggaanii fi namni si irratti oo'e ni qixaaxama jechuu takkaan dhagee haa naa qixaaxamtu jechuun kana jee namni diigama kana gisee arkees fuudhatti seenuu ni ulfaatti jechuudha. Inni biraa masuuliyyaata irraa sodaatu. Alkhawfu min almasuuliyyaata masuuliyyaata jechuun gaaffilee maatiin si dhiyeessan amma bakka hedduu deeytee raayima kee bira deeytu saahiba kee bira deeytu nyaattee dhuguu dandeessa. Laakiin ammoo yeroo fuute olii ganaa namaa si biratti waa barbaade malee ati nama bira barbaaduun sanni hafti. Yeroon dargaggummaa tun yeroo bilisaati. Bakka feete bultus bakka feete dheettus maashaallah bakka hundi jiraachuu dandeessa. Amma booda namaa si biratti shakif ja'a ja'a si biratti si bira dhufna siin ja'a. Amma siin nama bira dhagaami namni waa kana sodaachuu jira. Nuti dhaloota akkamii dhaloota abbootiin teenya hin yaadiniif keessaa tokko nuti. Abbootiin teenya lambaa ila teessee faanusa ila teessee afaan kaayattee gizeeniif mirqaananii mirqaanan aboo tanuma keessaa rabbi nun dhabinii. Abbootiin teenya akkasuma jechaa turanii barraa tanuma keessaa rabbi nun dhabinii. Nuuf hin yaadne kaa ilma kiyya kun gana fuudhuu ta'a ilmi kiyya kun gana waarkachuu ta'a bakka teenya nuuf hin yaadne abbootiin teenya numa dhaluu malee karooraan nu dhaluu waan jedhamu karooraan nu guddisuu waan jedhamu hin beekan. Amma biyyoota biraa keessatti ilma kiyyaaf jaaniiti namni guyyaa ati dhalatte irraa akkaawuntii si baasee akkaawuntii ilmaa irra guuree guuree guyyaa ati guddattee fiifu maallaqni kee gisee baankiin dhaqee baafadheettu kaampaanii guddaa baasuu dandeessa abbaa qabeenyaa guddaadha. Nuti hundinuu ifiif yaaddeessu jira malee abbootiin teenya dilas waan kanarratti muuxannoo hin beekan waan ta'eef waan kana ofirraa sodaachuu ni ulfaattee. Kanaaf wanni garuu furmaata ta'u namni tokko barnoota qofa jeellee gabaabbachuu osoo hin taane madda galii horachuudhaaf beeldaa bitatee nama bira kaa'achuu illee maan taane baratee bakka gahee barnoota galii qabu barachuu maan taane yoo dadhabee biyyaa bahee dalagachuu biyyoota dalagaadha jechuudha. Kana yoo ni qabaate malee rakkooleen dinagdeedhaa tunis akkamatti fufti namni azubni honfaleessa ta'ee jiraachuun ittuma fufte jechuudha. Rakkoo guddaa wanni ta'e dinagduma kana inni bira hawwiin namni qabuu fi hawwii hawwii bakka hawwiin namni qabuu fi harkanni inni qabu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Kanaaf diigama hawaasaa kanaas gisee gartee hedduu takka jibbitaa jechuudha fuudhumaa fi heeruma waan jedhamu egaa eegumaan aamina jibbiin aaminillee jibbe kajaansanii namoota wal diige kana gisee gartee namoota wal facaase namoota wal kijibe namoota wal sobee wal seene kana gisee agartee fuudha waan jedhamu atuuf irraa jibbitaa jechuudha. Kanaaf rakkoo fuudhaa fi heerumaa kan ta'e guddaan kana gara dinagdeetiin karaa hawaasummaatiin Karaa madda galiiti, karaa gatii qaaloomina mahariirraa kan ka'e ta'e. Inshallah, viidiyoo itti aanu keessatti, gaafii deebii itti aanu keessatti, furmaata waan kanaallee maaltu ta'uu qaba, barbaachisummaan fuudhaa maali kajuu, gaafiilee itti aantu keessa akka waliin ilaallu ta'a. Gaafattee Nurqiyya, barbaachisummaan fuudhaa maali? Shari'aa keessatti dhiiroo fuuni waan akkamii, sadarkaa akkam qabaa kajuu kana, Rabbiin gizee anbiyaa erge, ergamtoota ergineeti, waja'alnaa lahum azwaajan wa zurriyyaa jaame, jaartii fi ilmaan illee anbiyaaf goonee jee. Waan anbiyaaf Rabbiin kenne ni'imaa keessan lakkaa'e keessaayi fuuni akka islaamummaa keessatti nama islaamaa irratti dirqamu. Fedhiin inumaatu ulamaa'iin mazhaba afuranii akka jedhan, namni fedhii qabaatee zinaa faaf irraa yoo sodaate fardal cayni irratti tahaa jee. Fuuni fardal cayni irratti tahaa jedhan. Fardal cayni jechuun fardii akka salaata shananii kana tahaa jedhan, farduma akka salaata shananii kana tahaa'uu jedhan. Namni zinaa gisee irraa sodaate fardal cayni akka salaataatti isa irratti tahaa jedhan, salaata shananii kana tahaa, waan hafa hin qabne jechuudha. Namni fuudhee yoo lakkise hidlaawa jechuudha agarsiisaa jechuudha. Fuuni gaafa waajiba ta'uu qaba, gaafa sunnaa ta'uu qaba, gaafa haraam ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf haala shanan san, akaama islaamaa shanan san keessa numa jiraa'u jechuu fuuni. Barbaachisummaa fuudhaarraa nabiin maal jime? Namni dargaggeessaa fuudhaadhaa je. Bakka biraatti, faman ragiba an sunnatii falaysa minni. Namni fuune, namni fuudharraa jibbe, fuudharraa garagalee hin dalagu waa'ee fuudhaa kana jee, sunnaa fuudhaa tana namni jibbe karaa kiyyarra hin jiru, haga keenyaa miti juun takka jechuudha. Haga keenyaa miti, sunnaa tiyyarra, tariiqaa kiyyarra, hidaayaa tiyyarra hin jiru sadarkaa ja'uun irra ga'e jechuudha nabi alayhi salaatu wassalaam. Falaysa minni jechuun san maali? Ee, alaa sunnatii wa tariiqatii wa hidaayatii, karaan ani irra deeme kanarra hin deemne akkana jedhe. Umar ibn Khattaab akka jedhe, namni fuudha dhiisee taa'u namuma lama jedhe. Bakka namni ka fedhii qabu fuudha dhiisee taa'u, namni fuudha dhiisee taa'u jeneraalii akkuma kanattu, namni kan fuune didee taa'u takka dadhabbi qaba, fayya hin qabne, qaamni saala isaatiitu fayyaa hin qabne jedhe, takka immoo badi jira jedhe. Namni lamaan kana keessaa gonkumaa hin bahu jedhe. Namni immaa caajizun immaa faajirun hin fuudhu jee akkanumatti hambir hin danda'an, lubbuutii qabuu hin danda'a maarree jiru kun hundinuu takkaa fayyuma hin qabne, takkaa immoo badumatti karaa janajjinaatiin karaa kaaniin, wahuma lamaan kana keessaa hin bahu jiru Umar. Laa yamna'u min annikaahi illaa cajzun wa fujuurun jedhe. Maal ibn Jabal akka jee, ka fayyadama jiru na fuusisaa jee, ka du'uu deemu bargasha fayyadama du'aa keessa jiru na fuusisaa jee jaan. Jaartiin isaa isa dura duute, gaafa san manguddoomee jira, hin fuusifne, macarrashaa irra jira. Bakka jaartii booda ani umri isaa dheertu dhugaa. Muwaaz warra Basraa keessa, saabaa keessa Basra akka du'e umri dheeraan du'uuf hoggaa deemu fayyadama du'aa san keessatti aboo na fuusisaa rabbii jaajee maali jennaan, aboo konfoleessatee rabbi dhaquudhaan jibbee, zawwijuun inni akrahu an alqallaha, rabbi qunnamuudhaan jibba, haalaan an azuuba ta'een, haalaan an nama jaartii hin qabne ta'een rabbi qunnamuudhaan sodaadhe ee na fuusisaa jee. Milal gaa hammiyyummaa fuudhaa fi heerumaa jechuun dubbisamaa taatee miti jechuudha. Nama dhibbaa fi maal qabaa bara, ilmaan yoo taate ilmaan ilmaaniitii wajjin nama dila kana qabu gisee du'uu deemu na fuusisaadha. Yoo akka tasaa kaniin namni kaan qabne, kaniin fuudhee hin jirre, dargaggeessa keessa na kaasuurra, warra jaartii hin qabne keessa na kaasuurra, warruma jaartii qabu wajjin haa kaasu jedhe. Ibn Mas'ud akka jee, umrii isii irraa silaa guyyaa 10 hafe jedhanii masgiidatti hin galu jee, hajji hin dhaqu jee. Numaan fuudha jee, umrii irraa guyyaa 10 yoo na hafee naa himanii chi oduu duutallee jedhan, baga numaan fuudhaa jee. Qadirii isiin qabdu beekaa jechuudha fuuni kun. Maaliif makaafa la tazawwaytu makaafata alfitnaa, fitnaa sodaachuuf jechaan firraa fuudhaa jee Ibn Mas'ud. Haati ganaa amata dhufu maarreen godha maarreen godha jettu laali gabu. Umar ibn Khattaab kaniin fedhii hin qabneen fuudha irratti if dirqaa, kaniin fedhii hin qabneen jaartii wajjiin rafuu irratti if giddaa jedhe. Maaliifi jennaani, sababaan an jaartii tiyya sanii wajji rafuutiin bishaan kiyya hidda manaa maal lafatti uffata kiyya irratti yaa'u, firaasha kiyya irratti yaa'u, lubbuu dubartii takkaa nama dubartii tokkotti fuudhee nikaadhaan dabalamee lubbuu takka ta rabbi gabbaruu ta'e, ta subhaanallah jettu, alhamdulillah jettu uumuudhaan kajeelaa jedhe. Inni la ukrihu nafsii ala aljimaa'i la'alla Allaha an yurziqanii an yarzuqanii nismatan nasmatan tusabbihu Allaha azza wa jalla wa tuwahhidu jedhe. Lubbuu takkaa uumuun dubbisa baataatiin sababa keetiin bishaan kee kala fayyaa jiru kun bar silaadee fi fuute ilmoo takka ta Rabbi zakkartu ta sababa isiitiin Rabbiin si milkeessu dhaluu malta jechuu bara. Umar akkana jee kaniin niyaa san hin qabneen boortaadhaan jaartii tiyyatti dabalama fuudha faadhaa jemmaas. Imaam Muhammad akka jee namni konfolummaan ta'uun konfolummaan islaamummaa keessaa sadarkaa takka hin qabdu je. Man dacaaka ilaa gayri tazwiiji faqad dacaaka ilaa gayri lislaam je Imaam Muhammad. Namni fuudhin siin jiru, namni hawucal jeetaa akkanumatti akkana argaarii siin jiru, waan islaamummaan tahin islaamu jiraa beeki jedha. Faman dacaaka ilaa gayri tazwiij faqad dacaaka ilaa gayri lislaam. Wanni fuudhin boobitti ittiin dhiyaatin jettu hin jirtu. Waggaa namni akkas siin jiru warte waan islaamummaan tahin inni haamu jiraa beeki jee Imaam Ahmad. Ibn Baaz kana jee. Ani dargaggeessaaf dafanii fuudhuudhaan filadhaa jee. Gaafii fuudhaa dursa moo barnootaa dursa jiru, fuudhaa fi barnoonni wal hin faalleessu. Ibn Baaz gaafatanii guyyaa tokko, yeroo akkamii dura ilmi finnee fuuna moo fuunee waliin qaraane jennaan, yoo sunnaa salaftootaa irra deemte, sunnaa sheekota nu duraa irra deemte, warri nu duraa وقد كان السلف الصالح من عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا يدرسون ويتعلمون ويتزوجون، قرآتما قراسساتيس fuudhanii jaa. Fuuni inumaatu ilmi irratti si gargaara malee ilmi irraa waan si kaasuu qabu jedha. Laakiin garuu gaa madda galii horachuudhaaf ifii teetiifis yaadda'uu qabda. Ilmaan kee kaganaa dhufullee madda galii yaaduun barbaachisaadha. Namoonni keenya amma kan fuune ka ta'an kuni Rabbiin naan razaqa kajuu sanillee bar tooyidu rububiyyaa silaa jarritti amanu sanillee dargaggeessi keenya itti amanuu dhabuu irraa maallaqa guddoo ala barbaadu jira. Fuuni mataan isaatu rizqiidha. Qaraatus qara'uu wanna qaraatus qaraatii fixxee fuutus ham baga rizqii Rabbii harkaa qaba. Qaraatii fixuun addaa hin qabdu, rizqii fixuun hin qabdu, Rabbii harkaa qaba. Muhammad ibn Kaab akka jedhu, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة" san hiikkaan sii maalii jennaani, mee du'aayii san nuu fassaranii jaaniin. Muhammad ibn Kaab al-Quraziin "ربنا آتنا في الدنيا حسنة" jechuun sun maali jennaan, Muhammad ibn Kaab akkitti fassare, قال المرأة الصالحة je. "ربنا آتنا في الدنيا حسنة" حسنة san jaartuma je, jaartii gaariidha je. "ربنا آتنا في الدنيا" nuti maallaqa doolaaratti eegu jirraami. Ulamaan salafaa kunoo "ربنا آتنا في الدنيا حسنة" jechuun san jaartii gaariidha. Ajaa'ibaa. Maallaqa fassarachuu jira amri yeroo iddoo. "ربنا آتنا في الدنيا حسنة" مفسر محمد بن كعب القرزين معناه المرأة الصالحة. Kuni waan barbaachisaadha. Imaam Muhammad رحمه الله jaartiin isaa irraa duutee, haati Abdallah, guyyaa isiin duutee guyyaa lammaffaa osoo taaziyaa lammaffaa guyyaa lammaffaadha fuudhee jiran. Maaliif jennaan, namni dhiirtii kan fuune fuudha ala taa'uun qabdu hajuu qaba. Dhiiraa bakka fuudhaa gahee jaartiin duutee jee dhiisuun qabu, fuudhuu qaba. Hajuu isin har'a duutee inni borummaa fuudhe jechuudha. Fitinaa iddaan seenu jedhe. Nama meeqaan ta'u kasheekaa nama alimaa meeqa dubartiin dogoggorsiiftee jirti jechuudha. Hin fuudhu jettee taa'uun sirriidha miti jechuudha. Mee gaafii tana xumura irratti gaafii ati na gaafatte qaama gaafatte kana deebii kana, fuudhaa dura moo hajjii dura? Amma yoo qabeenya arganne umra dura dheeyne moo hajjii dura dheeyne moo ni fuuna? Ani immoo dargaggeessa waan ta'eef dura ni fuudhamu, dura hajjiin dhaqaa faju. Mazhabni jumhuura ahlii ilmiidha akka jedhan, namtichi tokko yoo fedhii isaa qabuu danda'ee iftiisuu danda'e hajjii godhee eegas booda fuudhuu danda'a jedhe. Ammoo laakiin yoo niif hamtuu biraa sodaate, kadhalaa wajjin haasa'u, kadhalaa wajjin janajjanu janajjanaa haasa'u, kan lubbuu isaarraa badii sodaatu, arkaanuma islaamaa ka silaa hajjii san duraa'u fuudhu qabaa jedhan. Haza mazhaba jumhuura ahlii ilmiidhaati, kun mazhaba afuraniitu jira. Fuudhaa dursaa hajjii dura, bakka fitinaan sodaatamtetti hajjii dhaquu dura, osoo hajjiin dhayne dura dura dursitee bara arkaan islaamaa dursa jechuudha. Bara alfuunii bara arkaan islaamaa dursa. Mana tokko tokko gisee ibsa ijoolleen marraqaa takka takka gootee fi waa takka argatee umrache hajjicha adiiroo dura fuudhi, hajjii san dura fuudhaa dura. Kanaaf hajjii dursa. Yoo qabeenyi kee lachuu waliin danda'e inumaan niis fuudhi, hajjii dhaqee asumaan hajjii dhayitee achumaan haajiyaa biraas dhayitaa jechuudha. Kanaaf nu baasilee akka jedhe Kanaa dursaa jee Ibnu Baazilleen. Laakiin yoo waliin danda'u ta'e waliin godha, yoo ammoo ofirraa lubbuu isaa irraa badii irraa sodaate, ka dhalaa wajji maal haasa'u akka ibsu sodaatu ta'e, dura dursoo fuudhuudha qaba jee Sheekh Ibnu Baazilleen jechuudha. Kana fakkaata gaafii. Kunilleen gaafii bareedaadha. Tujjaaruu dursa moo fuudhaa dursaa? Namni tujjaaree haa fuudhu jetta moo? Gaafii kanallee gaafii bareedaa gaafatte. Namni dura tujjaaruu qaba moo dura fuudhuu qabaa haa jiru? Fuunee tujjaarra moo tujjaarree fuunaa? Oh, gaafii bareeda fiddee kam nure? Oh, oh, karaan deemtu kamaa? Asirratti faamii isin nuti itti fahamuu qabnu jira. Faamii sammuu teenyaa tana qofaan hin yaadnu. Mizaana kitaabaa asirra deemnee haa laallu mee. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa in yakuunuu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi. Yoo miskiina taatanillee Rabbiin qabeenya isaarraa hin nama fuudhe duroomsa. Nama fedhe nama Rabbiin siin duroomsaa fuudhi jiru meeqaantamii miskiinummaa keessatti didee taa'u jira. Namni osoo niif hin fuuneen tujjaarummaa barbaada jiru wanta alla nasiib barbaada, alla nasiib baqa nasiiba, alla nasiibiti. Tammoo Rabbiin waadaa seenee yakuunuun tun maali? Akka seera warra Arabinyaatti, warra lukaa Arabiitti sharxii yaada sun yakuunuun tun bara laal iniin tun wayi jazzamtiin yakuunuu tana jazzamtee jirti bar. In yakuunuu fuqaraa'a yughnihumullahu min fadlihi. Maasha Allah, yoo miskiina tahanii fi deebisaan Rabbiin ni tujjaaromsaa jedhe. Tujjaarummaa tana duuba akkas taatu maaliif nama wal fuudhe, maaliif isaanii miskiinaa maaliif garra? Namni wal fuudhe maaliif Rabbiin nuyi tujjaaromsa jee miskiina maa garraa? Tujjaarummaan tunu ghinal qalbi. Ta maallaqaatis ta'uu dandeessi. Ta qalbiiti. Ta haraamirraa duroomuuti. Tujaarummaa tana isin gizee qarshuma dhaqdhaq godhu qofatti ilaalina. Isuma argachuun sanuu tujaarummaadha. Sheeka tokkootiitu kan fuudhin turee ture booda hoggaa fuusisan tujaarummaa san aboo dhugaadha jee darasaadhaan kottu. Gizee darasaan sheeka akkami dubbiin jennaan, aboo warra kanan fuusisin akkanatti ture, kana hunda haaraan itti qabaa, waasii haa yaamanii arraa qaraatii yoo isii bira qaraan malee biraa gaffagaachuun hin taatu, ol siinaati isii bira ollaa kottaa jee hin jaani beekta. Gaarummaa barbaadu fuudha alatti hin barbaada, fuudhaa duratti hin barbaada jechuun teetu dogoggora kee guddaadha. So Rabbii sharxii sii kaahee jiru yoo akkas taatellee jawaabni si anaatti tujjaarumsa osoo Rabbiin ja'u ati bakka biraan barbaadin. Kanaa miti, mee fakkeenya kana qofaa miti sinii hima. Abdurrahmaan Ofii tujjaara beekamaa addunyaa hundi fakkeenya godhattu ila haga irratti tujjaarri Elon Musk faan, warroonni akka Bill Gates faan akka qabeenya isaatiin gizee walii sharafan hin geenye beektaa? Maallaqa ammaati iyyuu sharafne, waggaa 2 dura namni tokko maallaqa Abdurrahmaan Ofii kadahabaa san sharafee tilmaamee jechuun sharafa isaa $800 biliyoona iyyan. Har'a tujjaarri addunyaa bar Elon Musk faanis $100 biliyoona meeqa waa qaban, waa xiqquma qaban, wayii qaban. Amma gaa sharafni ol kaanaan hasaasu yooniif sharafne doolaara achii ol kutee jira jechuudha. Kanaaf Ibn Awfiin asliin tujjaarummaa isaa maal turte? فبداية ابن عوف كان من الزواج. Ibn Awfi dura gaafa waa argate maalirraa eegale? Fuudharraa eegale. Naafeetee amma gisee dura harkaan dukkaana baafnee dubra gurgurannee waan akkana akkanaa hojii akkasitti tujjaaree eega tujjaaree booda fuuna jennaami. Barakaa dhabuudha akkasitti. Dubra kaanii kaanii waa kennuun, maastikaa kennitee, waan adda addaa dubra kaanii kaanii waa erguun, kardii naquun, akkana hoo irra sii kaayattee tirfii irra kaayuun haxaadha. As Abdurrahmaan Ofii fakkeenya sii ta'ami. Abdurrahmaan Ofii guyyaa dura qabeenya argatu fuudharraa eegale. Sima gisee waa harkatte dura maalirraa eegalu jirta? Umraan dhaqeetta, hajjiin dhaqeetta. Ibnu wanni Xaawus, Sheekh Xaawus akka jee hajjiin nama dardaraa ni hunguutamtu jelaa jettummoo akkana jaa, kunoo Xaawus akkana jaa, kitaaba isaa keessatti akka jaa, Xaawus akkana jaa. Laa yatimu hin guutamuu jeelaal, kunoo eenyutu hin guutamne jennaan, nusuku man laa man lam yatazawwaj jee. Nusuku shabaab, nusukni shabaabaa naman fuudhini hatta yatazawwaj, hanga fuudhuu hajjiin isaa sun hin guutamtu jee kam. Achi dhaqee haareetti achi keessa faa taa'ee nama jala jira, achi keessa taa'ee laayivii seena jaa dubbii qabaa jechuudha. Kanaafuu asliin qabeenya Abdurrahmaan Oofiitu maal ture yoo jenne, aslummaan isaatu fuudharraa eegalee jechuudha. Namni gaafii lamaffaa kan madeesse kanaaf, fuudha yoo lakkisnee teenye rakkoon dhuftu maaltu jira? Yoo fuudha dhiisnee hoo maaltu fide dhufaa? Rakkoo maaltu jira? Kana akka amantiittis ilaallee akka saayinsiittis ilaaluu barbaachisaadha. Fuudha lakkisanii taa'uun rakkoo guddaa qabdi. Inni dura khaxara lubbuma teetiiti. Amma shari'aan silaa bar waa shan tiisaa irratti ajajji. Waa shan tiisuu irra nu ajajji. San keessaa lubbuu fi tiisuudha. Namni yoo hin fuudhu jee taa'ee adagaa lubbuu ifii irratti illee fidu jira. Amma zila maraata kana yooniif maaliiftu maraacheetti maraataa gaa hundaa keessa deemtee ilaalte namni kabaraatu irra hedduu waa lamaafi. Inni tokko hinaaffaan nama maraachisa. Inni lamaffaa jaalala. Sadarkaa tokkoffaa irratti jaalala tanaa hedduu nama. Nama maraataan irra hedduun waan jaalate dhabuurraayi, intala jaalate dhabuurraayi, gurbaa jaalate dhabuurraayi akkasi. Inni biraa hinaaffaadha. Hinaaffeen nama isaanii keessaa tokko akka tokko ta'ee inni akka tokko ta'ee bakka akkas. Kanaaf mata sadarkaatti maraatu bishaan kana rabbiin wanni dhiira tana manaa maalillee yoo fuudhuu baatellee manaa maal irraa faffacaasu wanti kun ol deebi'ee mataa kana si oowwisee suma kanaa oowwisii godha. Lubbuu teetirra adagaa fida jechuudha. Inumaa fida khaxara tawaafuqa ijtimaa wajji walii galuu sirra fida adagaa nama wajji walii galuu dadhaba. Namni gizeenii fi kan fuune yeroo dheertu taa'e aalama addunyaa kanaa wajji walii galuu hin danda'u. Haasawummaan isaa itti walitti yaadu uummataa fi inni walii faalla. Afaan biyyaa wallaala jechuudha. Wanti kun osoo ol deemu ol deemu mataa uwwisee namaa wajjin walii galuu dadhaba jechuudha. Namni gizee fuudhee ni bilchaata. Eeguu bilchaate namaa wajjin walii gala. Nama kana akkaataa itti adeemsaa bira. Namni immoo gizee kan fuune taa'u xabi'a nama jijjiiree itti fuudhuu dhabuun. Wanti kun asiidiidha bara summiidha bara amma isparmii kan jennu kun summiidha. Dubartiilleen kan heerumne yoo bakka sitti teessee xabi'aa jijjiirama ni dambaarrooyti. Waa takka dubbii firaa laaluun beektu gawwaa taati jechuudha. Kanaaf heerumuun waan mataa namaatillee qaama namaatillee fayyaarra jechuudha. Amma dhalaan yoo kan heerumne teesse gadaamii isaa keessatti rakkooleen adda addaatti dhufti kaansarii adda addaatiin qabamuuf illee sababa taati jechuudha. Inni biraa rakkoon isiin qabdu fayyaa qaamaa irratti illee dhukkuboota adda addaa kan dhufu kana gizeetiif ilaalle seelii qaamni namaa kun adda addaa kun kan dhufu yoo kan fuune teesse cidhaan nama ta'uu harmi akka malee nama ta'uu waan kanaaf hundinuu irraa dhufuu danda'a jedhu. Inumaatu fayyaa qaama keetii ija tee tana eeguudhaaf gurra kee kana eeguudhaaf fuudhuu qabda. Imaamu Shaafiin akkami gurri kun ilaa haga amma dulloomte kana hunda sumaaf dhagayaa ijji tee akkamitti akka ergiti qaamni kee kun akkamitti akka jabaadha jennaan. Aboo galga ganamaani haraam irraa tiisinee fuunee jeen. Hafiznaaha fi sigari fahafizaha Allahu fil kibri akkasi gaafa dulloomne nu eege jeen. Paawarummaan ija teetii yoo amma kaatee viidiyoon taane hunda lallaalaa oolte paawariin kee kun qannasamaa qannasamaa gurraanis waan hin taane dhageechaa oolte. Irra hedduun namaa amma kumbula seenee waan hin taane dhageeffata. Kumbula seenee waan hin taane laala. Paawariin ija keetii ka gurra keetii deemu jira booda gizee waa xiqqoo teessee xiqqinoo ka jirirri gattu taate jechuudha booda gizee waa xiqqoo teesse. Namni yeroo xiqqoo yoo waa xiqqoo fuudhee paawariin isaa ammarraa otomaatikii irraa jijjiiruu zeeta irraa jijjiiruu waan qabuuf ijji isaa qaroomaa gurri isaa qaceeloo qaroomaa deema. Wanni kun asiitiin kun ol deemee waan barbaadu ishee dhabee gurra si miidha, ija si miidha, qaama kee dhiiga kee kanallee booda daqxiin qabamuu wal ta'a jechuudha. Irraa hir'isuun heerumuun fuudhuun fayyaa qaama keetiitiif illee akka saayinsii mirkaneessutti illee kan agarsiisa. Akka amantiitti illee fuudhuun akkaan barbaachisaadha jechuudha. Amma namni dargaggeessaa tokko ijji isaa tun waan haraam yoo ilaalaa oolte booda ijji isaatiif fuuldura keessa paaworii waan sila amata meeqa jiraattuun gurra kee kana waan amata meeqa jiraattuuni sababa ati haraamiin dhageeffatuutiif sababa ati haraamiin ilaaluutiif ijji kee paawara fixaa deemti jechuudha. Kanaaf yoo fuutee yoo takkitti ta'e qofa laaltaa jechuudha. Kanaaf gaaffii ati na gaafatte kanaan ka deebi'u laalla inshaallah gaaffii itti aantu mee itti fufaa. Ewa dubartiin nama akkam jaalatti namni dhalaan feetu nama akkamii eenyu jaalatti dhalaan nama akkam feeti dhalaan namni isiin feetu nama dhugaa feeti. Har'a dhiirti irra hedduun dhiira hin dhabne dilli amma dhalaan biyya alaa keessa yaa'u jirtu dilli dhalaan biyyoota namaa keessa yaa'u jirtu tun heeruma dhabdeeti miti. Galgal takkatti heerumuu dandeessi. Wanni heeruma irraa isee kutuu ta'ee jiru dhiira kijibduu malee dhiira dhugaa dhaba. Hirti hedduun maallaqa irraa nyaattee hoggaaniif maallaqa haga isiin qabdu iccitii bartee itti booda sababoota xixiqqaa dhiyeessitee itti garagalti. Wannummaan guddaa gufuu ta'e halama daalleen heerumuudhaaf sodaa kanaa jechuudha. Dhiirti yeroo fi dubartii booda haga sana irraa nyaattee achi booda zabbattee ari'uutu heddummaati. Silaa waan isiirraa argatu sun tasa wanti yoo walitti dhufe dura madda galii madda galii horachuu qaban isaan silaa. Osoo inni madda galiin horanne deebi'anii haguma isa irraa nyaatanii haga sana gizee fixxee duraanuu tun dullattiidha jaaniif irraa dha'uu takkaa jira. Kuni abdii nama kutachiisee namni akka lamada waliin heerumne waliin fuunillee namni biraatiif illee gufuu waan ta'e keessaa takka dhalaan nama dhugaa feeti nama sobaa kijibaa hin feetu jechuudha. Niin qabattee ittiin kijibin. Haga qabdutti himi Haga kanaan ammoo walitti dhufuu dura madda galii uumuu qabna kajuu madda galii irratti xiyyeeffachuu qabda jechuudha. Nama uuma arra nyaatu qofa yaadu yaadu dubartiin hin feetu. Nama sodaa rabbii qabu feeti. Nama sodaa rabbii qabu. Dubartiin amma yeroo hedduu hoottu siin jetti. Hogga hoottu siin jette san hoottu hoggaa siin jette hoottuu sii san booda boodarra jaalalti tun maal fiduu teessi walitti dhufuun teessi tun maal fiduu teessi hajuu firraa laaltee waan booda diiggaa walii fidu san diiguu qabda sirreessuu qabda jechuudha. Ammas dubartiin nama isiin feetu keessaa nama galgaluutti haasawaa oolu galgaluutti dubbachaa oolu osoo hin ta'in nama hojiidhaan argamsiisu dhiira naajiha milkaa'aa barbaaddi. Ka arra jana janaa sumaa galgaluu gurra uwwisu kana dhalaan hin feetu. Ka Oromoon jettu bar ka kofoon deemurra ka marxoon deemu feetii dubartiin hin jaani. Kana jechuun nama dafee irraa fixu jechuudha. Ka dafee takkaa fuudhee takkaa hiiku bakka akkasii malee asii amata 10 guutuu as maataa isii heeloo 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 nama jiru kana hin feetu. Nama tokkooti akka seenaa keessatti miyyoo tokko jaalate oggaaniif jaalate miyyoo tana warra isaaniitiif gizee hunda hoolaa erga gizee ayyaana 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 hoolaa erga. Isaa guyyuu hoolaa ergu kana intalti yoo tara wiliitis hooluma erguu teesse hooluma kana fiduu teesse jetteen ayyaana dhufus yoo hooluma kana fiduu teesse hoolaas ergu dursanii walumaan fidii hojjetteen. Agam hooluma hooluma si ergu dursanii walumaan qottu. Nama galgaluu wahii waa xiqqisuma waa xiqqisuma jettee erguuf waa kannuu waa miti. Dhalaan nama jana jantee galte fuudhi bakka kallattiidhaan mizaana guyyaa lamaa sadii keessa mizaanii malee amata guutuu bara dheeraa guutuu ta bara haadii ta abbaa isa biroo abaabuu sii haasawaa olloma sanii keessa jechuudha. Maal jetteeni nakkoottu jetteen fa'arsil maa hazal kabshi allazii saara kabshan jetteen hoolicha kanaa hoolaa kanaa fi hoolaa biraatis walumaan hoolaa si ergisanii waliin fidii qoon jetteen. Nama gulguu bar dhalaan nama haasa'uun feetiyyeetuma ka galgalu haasa'u hirriibni nan qabu jee nama haasa'u dhalaan hin feetu nama akkasii. Lama haasa'in guyyaa sadaffaa inni kuma kudha adeeroo maali rakkoon dille kun. Nama meeqa akkasitti dhalaa bareedduu dhalaa isa jaalattu sababa haasawatti dheeressuutiin sababa janajjinaatti dheeressuutiin isa dhiiftee ka biraatiin kutte jechuudha. Osoo inni qofa hin deemuu warri martoo ilaa fudhatee jechuudha. Ka dhaqqabuun jechuu dafee. Karaa biraatiin dubartiin gaaffii ati gaafatte dubartii akkam filachuu qabna? Yeroo ammaa tana dubartii akkam filachuu qabna? Dubartii shallee moo dubartii akka filannu mee tami? Ka jettu dubartii nuti funyaan ilaaluu hin qabnu, gurraan ilaaluu hin qabnu, ijaan ilaaluu hin qabnu, afaan ilaaluu hin qabnu. Sadarkaa duraatti miizaana hadiisaa fi qur'aanaatiin ilaaluu qabna. Maaliif funyaan dheeratee, ijji akkas taate, afaan akkas ta'e kana nyaattee dhuguu hin deemtu. Diimina isiitii dhiitee dhuguu hin deemtu adeeroo. Nama miizaanaan laali guyyaa qiyaamaa namni kun hundinuu fokkottuun tun si jalan dhayitu ni asaaddasamti. Bareeddee dhaquu teessu gurraattiin tun dhaquu hin teessu ta funyaan akkanaa dhaquu hin teenyu fungeen tun dhaquu hin teessu. Waan yeroo xiqqootiif jecha nama jaahila nama amala hin qabne nama diin hin qabne jala hin deemin. Akhlaaqaan nama madaali diiniin madaali. Fasfar bidaati diin taribati yadaak. Imaam Muhammad fakkeenya mee Imaam Muhammadiin nu kaasa. Imaam Ahmed gaafa inni fuudhaaf ka'u obboleettii lamaatu ture warra inni dhaqqisanii. Obboleettiin takka ija isii akkuma xiqqoo rakkoo qabdi takka immoo bareedduudha. Babbareedduu tanaa haa imaamni fuudhu jedhanii dura haa akkanatti haa laallatu jedhanii shirshir godhanii mee odeessaa jeen intala lama qabna jedhaniin takka bara ijji isii rakkoo qabaa takka immoo bareedduudha garuu taan takka bareedduudha diin hin qabdu immoo ta ijji akka tokko tokko san ta ijji isii xiqqoo qabdu san diin qabdi jennaan faktaara la'amaa. Ta bal'aa ta ijji isii rakkoo qabdu sani sannaa kannaa jee fuudhee jaa. Kanaaf nuti tun maali duniyaadha bara duniyaadhaa mi. Bara kana iyyuu bareedduun fuudhinaa jechuun baanu. Harkattan fuudhaa laakiin ammoo miizaanni ati dura dursitee laaluu qabdu miizaana diiniin akhlaaqaan laaluu qabdu jechuudha. Waan dhiiteen dhuydu dheerina isiitiif gabaabina isii ilaaluun faayidaa isiin qabdu. Dheeratteef rooba jalatti hin dheessitu dheeratteef waa ittiin fannifattu. Miizaanni ati miizaantuun miizaana imaanaatiin laaluudha qabda jechuudha. Dubartiin namni isiin feetu nama akka ji'uu fi akka dalagu wal qixa. Akkuma salaata tolchan tasiitis tolchisan feeti. Gaaf tokko haadha isaa jaaniiti khutbaa goote ol kaatee gorsa goote hadiisa tokko tolchitee himte maal jette ni beektaa? Iza aghdaba zawju zawjatahu jetti bara. Jaarsi yoo jaartii aarse lan tanfa'u salaatu walaa siyaamuhu jetti. Soomanaa salaanni illee isan fayyadu walaa ayyu amalin saalih wahaazaa muttafaqun alayhi jetti. Hadiisni hadiisa muttafaqun alayhi jetti. Sanii kabiirii jala taa'e. Sa'aluuhaa man allazi ittafaqa alayhaa muttafaqun alayhi kun kami jennaan ana ittafaqa alayhaa ana wa niswaanul hayy jetteen naafii beera ganda keenyaa irra oolte jetteen muttafaqun alayhi tun ta ganda beera ganda keenyaati. Akkas jettee dibara ana wa niswaanul ana wa niswaanul hayy jetteen naafii beera ganda keenyaa irra oolte. Kan salaanni siitu salaanni nu soomanii nu fayyaan ta'u dhalaan akkatti beektu yoo ati isii wajji ol ta'uu baatte kheyrumaa tunu sirraa qeebalamti waan jiru sirraa qeebaltu jechuudha jechuudha. Kanaaf dhalaan nama naajiya feeti nama milkaa'aa nama akka salaata godhu san tasiillee milkeessu feeti jechuudha. Imaam Shaafiitti namni tokko dhufeeti akka jeen yaa imaama jeen dhala takkaan fuudhe gaafa san bareedduudha diinillee nama qabdi. Garuu immoo eegumaan fuudhee miilli kun xiqqoo akkana jajallaadhaati kami ofirraa hiikuu ofirraa deebisu kami jees fatwaa gaafate Imaam Shaafi'i. Imaam Shaafi'iin akka jeen yoonii fi atileetii ta'u dorgommii fiigichaatiif jecha yoo fuute ofirraa hiiki jeen. Egaa dorgommii fiigichaati egaa in tazawwajta lil musaabaqa faxalliqahaa jeen. Laakiin yoo diinii fuute jechuun miila laal miila laaltee gara galinii qaama waan biraa laaltee gara wanni ati laaluu qabdu imaan mizaana akkasitti laaluudha qabde jechuudha. Kanarratti dhalaan bar waan ammaa bira kuttee waan fuulduraa si gaafatti. Waan fuulduraa saniif illee haala bareedaan deebisuu qabdi. Jaarsi bar jaartiidhaan gaaf tokko jaartiin jaarsaan akka jetteen gaafaan an du'e akkam taataa jetteen ati. Gaafaan an du'e akkam taataa jennaan ni fuuta moo hin fuutu jennaan gaafaan an gaafa ati duute an niin maraadhaa jeen jaarsi. Haayi hin fuutu jennaan ati gaa namni maraate waa hunda dalagaa maalitti waa beeka jee. Namni maraate waa hunda dalagaa yoo eegaa yoo namni maraate akkoo eegaa yoo ma daarektii bar yoo daarektii niin fuudha jee wayii dhiisiire akkam jeen. Ee haa gaafaan se gaafa ati duute maa maraadha malee yaa shaati jeeni beekta. Hin maraadha jenna. Hin fuutu jenna. Ati gaanaan sayafa'alu majnuunu maa yashaa famaa ta'arifu jeen waalti waa beeka jeen maraata uumaa uuma fedhe dalagaa. Kanaaf egeree irratti illee xiyyeeffachuu qabna. Namoota keenya keessaa biyya alaatii fuutan ijoollee dalagu jirtu fuutan Galfachuuf walitti dhaquu san qofaaf hin yaadinaa. Hoggaan galfadhe heegareen teenya maddi galii maal ta'uu qaba? Madda galii irratti illee xiyyeeffadhaa. Waan arra nyaattan, waan amma nyaattan qofa osoo hin ta'in madda galii. Na yoo diin taates diiniin madda galii tokko uummadhu. Yoo duniyaa taates madda galii tokko uummadhu. Osoo madda galiin uummanne kaatanii biyya sanii wal fiddanii takkaa'uu biyya san itti dheeyxanii Akka zeeroo mana isaa amatu dhuftee waliiftee haareetti heerumte kuttee as deebitee zeero zeero deemuun qabdan waan xiqqaa maan taane harka qabatanii naggaduu maan taane madda galii namni barachuutti hin jira jee madda galii irraa akkamatti taa'ee qaariyaa qofa nyaatee taa'uun qabu madda galii fuuldura hegeree isaatti yaadu qaba maaliin hin jiraachuu taa'a. Jettanii waan madda galiillee ta'u itti yaaduu qabdanii namatti godhachuun haa ta'u maatii kee bira waa bitachuun haa ta'u waan fuuldura keessan egeree teessanii bultii teessan tolchaa jiraachuu qabdanii eega sababattan booda rabbii waada isin seenee jira in yakuunuu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi. Kanaaf sababaa yoo hin qabaanne hedduu takka milkaa'uu dandeenya. Sagantaa teenya guyyaa har'aa asitti naaf eeruu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jechaa kanumaan ka xumurru ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waaw sheekha keenya sheekh Bayaan Kharroo ibsa bareedaa ilaalcha namaallee sirreessu nuuf gootanii namni rabbiin laaffisee fi guutuu sagantaa tana dhaggeeffate insha Allah irraa fayyadama jennee yaanna baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan waan istiidiyoo teenyatti nuuf argamtanii ibsa bareedaa kana nuuf gootaniif hedduu takka galatoomaa isiniin jenna Hayyee hordoftootaa fi daawwattoota keenya qophiin har'aaf qabanne kana fakkaata. Haga dhumaa nu wajjin jiraachuu keessaniif galatoomaa jechaa haga qophii biraatiin walitti dachaanutti nagaan nu turaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.